garuu kan inni dhungatu yeroo jaartii isaa bira walqunnamtii saalaatiif deemmoo lafa duwwaadhuma yeroo jaalalaa dhungataa jechuun barbaade. Gaaffiidha jechuudha. Bareeda gaaffiidha. Ulfaadhu tokkoffaa galatoomi obboleettii qaalii galatoomi. Yoo itti tole keessaa buqqisee illee yoo dhungate wanni dhoggu hin jiru jiidhaasan. Yoo itti toluu dhabe goggogaa isiillee yoo isiin qulqulleessitee nazzaftee urgeessitee asiin deemtu illee wanni dhoggu hin jiru. Kara gabaabaan boodarratti illee dhungate durallee dhungate saanyiin inni akka isatti tolee jedhetti dhungatudha. Akka isatti tole jechuudha. Isitti illee akka itti toletti jechuudha. Lachuuyyuu ni ta'a. Hojjetee eega jedhe illee jiidhaa isaa yoo dhungate waa takka hin qabu. Goggogaa sanillee yoo dhungate waa takka hin qabu. Boodarratti illee eega itti gad naqameen jedheen boodallee yoo dhungate waa takka hin qabu. Maali fe'innaa jarri lamaa yoo qabaatteet halaala jechuudha obboleettii. Kati gaafatte guutuun ulfaadhu. Jecha sirrii gaafatte akka ilmoo namaatitti. Gaaffiidha. Ulfaadhu gaaffii ilmoo namaa gaafattedha. Okay, na dhungachuu sanaa fi narratti haraama ta'uu ni danda'a. Fakkeenyaaf jaartii yoo qaalii abbaa sababa qabaatuu qabaatta. Sababa qabaatuu qabaatta. Fakkeenyaaf abbaan manaa kee si dhungadhaa daabboo ta'e na jala qabii yoo inni jedhe yoo inni si dhungatee achirratti hookaa gaafa inni si dhungate boodarraa si dhukkube rabbi quba si qabaate hookaan mallee sitti toluu dhabee si dabbare yooma nagaa bari yoo ati na dhungattee jette ananatti hin toluu hin yaaddaa jettee yooma lafa jirtu walii himtaniitiin ananatti hin toluu jettee rakkoo kee yoo rakkoo kee ka rabbi akka si qabutti itti himte rakkinna keessaniif jecha yoo si dhiise homaa rakkoon qabu. Laakiin immoo inni hin dhungadha jedhee abbaa manaa kee yoo didde yoo inni si dhungate yoo waan sin dhukkubne taate sitti osoo tolu waan diddu taate rabbiin irraa si gaafata. Amri abbaa manaa keetti didu jirtaa bara. Yoo si dhukkubee jedhe immoo yoo si dhukkube itti himta yoo itti dhukkubee inni illee si dirquun hin ta'u. Fedha keessaniin yoo inni si dhungadha jedhe yoo dhungadhattee jala qabde rakkoon qabu. Yoo inni si jala qabillee isin jaabee qulqulleeffatee nadaafaa ofii eegee qulqullinni kun na jibaataa beeke ka keessa isin hima. Qulqullinni marraa bakka qaama saalaatti qulqullina cimaa eeguu barbaachisa. Asitti sirriitti isin eegee mala. Tokkoffaa qulqullinni isaa rifeensa isaa qulqulleeffatee bilisa ta'u. Qaama isaa tolchee dhigee itti deddeebi'ee dhiqatu. Bakkee naannoo isaa san guutuu bilisa godhee akka urgaa'utti dhiqatee waan urgaa'u yoo barbaade itti aarsee yookaan immoo waan carqii ammallee urgaa'eetiin jedhu waan akkasitti uffata gartee urgaa'u godhatee akka yoo isiin dhungatu dhadheete itti urgaa'u akka isitti araada ta'u akka yaadattee osoo abbaa manaa kiyya dhaqee ammallee lammataaf achi dhadheettee isii hawwitu takka godhee malee dhaqeetuma akkanumatti agartee osaka bocolamaa kana dhaqee jala haa qabuun suni haraama jennee dubbanneera. Qulqullina eeguu qabaata. Marra isiillee qulqullina eeguu qabaatti. Waan qulqullina eeganiin waa takka hayyuun qabu obboleettitiyya. Itti kennuu qabaattaa siin jedha yoo agartee rakkoodhaaf hookaa dhibamtee hookaan mallee agartee uzrii kee itti himattee akkasitti yoo agartee itti himtee hin dhiifte rakkoon qabu. Laakiin yoo keessatti hin dhibamin yoo keessatti rakkatini jaarsa keetti akka itti qabaa itti kennuu qabaatta. Yoo inni illee agartee hookaa dhufii ittiin dhungadhu siin jedhee meeshaa isaa jala qabellee dhungatuu qabaatta. Yoo maal taate yoo si jibbisiisee hookaa waan haqqiftu taate dhibee kee akka rabbi sirraa beeku yoo taate waan akkanaa tettee itti himtee inni illee sirraa dhaabuu qabaata jechuudha. Sun gama fayyaa keessanii irratti. Malee atiif inni illee walii halaala wanni dhooggate tasa dabreen jiru halaala keetti jechuu barbaadeet itti fuuf si deebi'ee yaada obboleettiti. Ayyee galatooma an bakka kanatti garuu duraan jala taa'e koomentiin isinirra isaan ture dhiifama. Fakkeenyaaf jaartii jechuun qaama jaarsaati. Jaarsa jettuun qaama jaartii isaati. Yoo dhungate wanni isa dargu hin jiru halaala isaati waan ta'eef amma naa galee jira. Wanna takka yoon duranii isin jedhema. Waa sadii qofa wanni dhoogame laa ila sitti maasumaan hin dagatiin. Waa sadiitu dhoogame. Xuriin laguu yoo sitti dhufeetiin jedhe hin ta'u hanga xuriin laguu sirraa qulqullaa'uun malee sitti kalaa'ullee si dhungatullee wanni guutuu nu dhoogama. Bakka silaa xuriin laguu sirraa ba'uun san qofa malee qaama xurii laguutiif siintuu san malee qaamni isaa guutuun halaala yeroo sanillee. Yeroo sanuu qaamni isaa guutuun halaala bakka lama malee bakka xuraan ba'uu fi bakka dhiinni sirraa ba'uun kana qofa yooma xuriin laguu sada jiruuyyu. Jismiin biraa guutuun isaa halaala. Wanni haraama godhan jiru.
akkasi qubana qabaadhula tokko lammata immoo yoo agartee daa'ima deessee dhiinni agartee daa'ima deessee ati tasu sirra jiraata gasirraa qulqulluu hadiisatu arramse lama ammallee duubaan yoo ati nyaattee duddee bakka nyaattee xuraan sirraa ba'uun sitti dhufuun haraama qur'aana harramse kanniin sadiiniin ala guutuun isaa halaala kana gabaabaan siimee keessa gala salaamu alaikum sammuu qabadhu ban sii ta'ee sii ta'uu dhabee dhugaan waan akkanaa waan nama qaanfachiisu illee hin qabu. Sheekni maa waa daabboo dubbataa jechaa turtanii nabii rabbi sallallahu alaihi wasallam waa hedduu waa ilaguu waan akka Aishaa waliin dhungatan illee hadiisa keessa ni jira. Kuni waan dubbatamu miti waa'ee keenya waan ta'eef kanaafuu yoo dandeessan waan isin dhibe ol ba'aa gaafadhaa. Yoo wallaaltan jala taarekkeeffadhaa. Yoo ragaa qabaattan kuni sobaa jedhaati ol ba'aa dubbadhaa malee akkanumatti waa'ee daabboo jechuun fokkuu miti isiniin jechuun barbaade.